akkanumatti fuulduras itti fufnaa aartii keenya jajjabaachuu qaba afaan keenya jajjabaachuu qaba aadaa keenya jajjabaachuu qaba aadaa fi duudhaa afaan lafeedha wanni oli kun jirte kabajamu qabni ummanni kun waggaa kabajame tabaroonsaa eegamnaan amantiin isaani kabajamti aadaan isaani kabajama afaan isaallee kabajama wanni har'aan tana asitti arkaa jirrutuni ragaa gurguddoodhaa jechuudha. Harmee isaa Andu'aalem Gosaa haala adda addaa keessatti guddiftee kan asiin nu geesse kanallee qaroo Oromoo kanallee kan nu guddiftee galatoomisiin jennaa. Hiriyoottansaa halkanii guyyaa kan cinaa dhaabbattan hedduu galatoomaa isiniin jenna. Keessattuummoo Oromoon if bira kutti aadaa sii addunyaa ummata biyya teenya keessaa sabaa fi sablammoota barsiifte keessattuu naannawa keenyarraa kan ta'an ummatuma keenya kan fakkaatan kan aadaan nu fakkaatan kan sagaleen nu fakkaatan abbaa gadaatiin nu fakkaatan sidaamaarraa illee dhufanii as keessatti wajji argamanii harka dhawaafiin isin ijaa Oromoon haammataadha. Oromoon ni jaalata. Oromoon qubsiisaadha. Kunimmoo aaduma keenya keessa jira jechuudha. Kanaa hedduu galatoomaa isin jennaa artistoonni babbareedoo qulqulluu fi har'aan tana as keessatti dhuftanii
andu alam ilma hingga hari cina abad tu nuntu akan mati tufa wal jaleesa wal nuntu itu fufti budin itu fufa jabata wal jaleefata wal ikutina dan manusia ni jaga lah tuan. Aye, hari ini masih mana itu tuan? Sof jangan, andalan kerja tu mesti jatuh sekarang. Fordura betul ke dalam apa cerita situatif. Kalau fordura nak beri, aku semas. Karena ni kau tak ada, karena ni sikit kan. Tu mesti macam tadi. Nono kau sendiri lah. Isteri kau macam mana tu? Tu mana jalan tak ajar ni? Abu, tidak perlu maju, rahat tu dia satu. Jangan tahu ini atau itu. Kumpulusi, tetapi kumpulan kumpulan fakta kumpulan kumpulan ini kumpulan ini kumpulan kalau barang yang dalam barang, wakil orang orang. Kunci, karena kunci kami pun, kunci ini rakyat kita pun, kunci senarai, kunci kalau dalam tidak puna, kunci puri di belakang muda. Kunci akan koromo ada koromo terdapat kisu orang koromo kisu atau jika bermandangga larabu borunaga labu tini di fakti reje cete atau anikana jede wakayo isahana cedu epitamer. Ayamcu kesuci, wenungun kerakara kudeja, niji. Ayamcu, bagaimana dia nara? Bagaimana dia mati kunci? Bagaimana dia jangka? Harmin anduan, wan cedan, arah akhir lelof, wayam itu, aye.
Hotel, Macomb.